haa ta'u ishee. Kiyyaa baga nagaan dhufte akkam nagaa keeti? Amiin baga nagaan eegdan akkam jirtu nagaa keessan. Galata Waaqayyoo naguma keenya. Obboleettii keenya kiyyaan yommuu nuti namoonni abdii kutannaa garaagaraa keessa jirtanii abdii kutannaa keessa dabartanii yaalii ajjeechaa ofirratti kan yaaltanii sababbii Waaqayyo umriin keessanii gaabbiidhaaf haa ta'u jedheen qofa yaalii ajjeechaa san jalallee dabartanii har'a dhaabbattanii kan jirtan obboleewwan keenya mee lakkoofsa tokko tuqadhaatii seenaa. Uummanni obboleeyyan asirra jiru kun isiniif haa kadhatanii. Kadhannaanii qulqulluu tokko dhugaa dubbachuudhaaf cubbuun akka haqamu nama Waaqayyoon cubbuu isaa akka irraa haqu ni taasisa. Nama dhukkubsate illee dhukkuba isaatirraa akka fayyu ni taasisa waan ta'eef mee rakkoo akkamii keessa jirtanii rakkoo akkamii keessa dabarsitanii walitti haa himannu. Gizee tokko tokko nama itti himatanuyyuu dhabuudhaan namuma itti himatan namuma abeet itti jedhanuyyuu dhabuudhaani obboleeyyan hedduun rakkoo garaagaraa keessa hooqirraa of darbuun qoricha dhuguun oofuudhuun wanta garaagaraatitu jira waan ta'eef namni illee immoo kaleessa akkuma dubbannetti tarii miidiyaan kun nutti tole jennee gadi baanee yommuu dubbannu ani akkana akkan ta'u barbaaddanii yommuu nuti jennu dafikaa ammuma godhikaa jennee immoo namoonni afaan seexanaa ta'anii garasitti nama dhiibanillee baay'ee jiru waan ta'eef obboleettii keenya abdii kutannaa kana keessa maaltu si seensisee akkamitti waan akkasii kana keessa seentee jalqabumarraa jalqabimee nutti himi. Dursaan jireenyuma haala qilleensaa jireenyuma yaalii kutannaa cinqatiidha bakka barsiisaa ergana suufi amma zim jedhee cinqatiidha. Ushedeen na aarsaa na boochisa bakka hin beeku barsiisa ushedeen na cinqa bakka amaanoti dhaffaa na fattanaa na cinqaa na boochisa. Na guyyaa tsoomii faasikaa keessa guyyaa miila dhiqaa bakka hin beeku waan an ta'e hin beeku barsiisa. Na kazza ushedee ofuma na aarsee dawwale sistariidhaan naa kadhadhaadeeni. Na biraazariin bataskaana dhaqee qiddaasee naa seenee naa kadhatanii. Kazza bakka waan an godhu bakka hin beeku bakka waan an hojjedhu sin beeku maaliif akkan cinqamu sin beeku ushedee bakka keessa koo seenee bakka waan hin taane xiyyaaqee gaafii hin taane natti fidaa. Bakka yookiin qoricha beekta mana haarawaa qoricha baay'ee jira yookiin isa dhuge yookiin bakka waan ta'e dhugi na godheeyyuu. እና ከየተነ ሲሊ ባይን ቀባዩ ፉዴተነ ነቄ ሲሊ ክዳነ ብረት ይፌ ሲሊ መዳና ለሚትረት ጪሴ ቦዬ ከዛ ዱፌተን በቃ ወንተን ጎድ ወላሌ ሲሊ ክዳነ ብረት ይሰ ብሻን ጀለቀቤ ይሰዱኬ በቃ ይሰዱኬተን ውፍረት ነቄ ኦላን ጀዴ ነዴፈቺሴ ኦላን ጀዴ ጥቆ በቃ ይሰረነት ፍሬ እና ከደዴ በቃ ነው ከረዳ ገልገላግና በቃ ዋን እንታኔ ጭንቀት እንታኔ ውሽዴና ጭንቃ አመ ጭፋው ማንጀዱ ገለተ ረቢ ማረም ክዳነ ብረት ገለና ገው ዋቀዩ ገለና ገው ማንጀዱ አመገሩ ረቢ ገለና ገው Waaqayyo abdii kutannaa kana keessaa si baasa. Har'a guyyaa dhumaati obboleettii kiyya nutiin amannamini mitiiree? Eeyyee. Har'a guyyaa dhumaati cinqiin kun. Akka warra sagalee Waaqayyootti baacuu har'a guyyaa dhumaati ameen akkasii miti obboleeyyan keenya warri dakallee jirtan akkasii miti. Hin amannaa wanni amannu sun nuuf ta'a. Obboleettiin teenya kiyyuun har'a guyyaa dhumaati cinqiin ishii. Ammaan booda gammaddee kidaana miratii haadha ishii guyyaa itti galatooffattu malee guyyaan itti boossu ammaan booda hin dhufu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Hin qoramtu, qormaanni irra hin ga'u, ammaan booda gammachuudhaan jiraatti jechuu miti. Keessi ishii garuu qormaata san kan mo'atu ta'a jechuu barbaadetan. Hafuurri keessa ishii jiru, jabinni ciminni keessa ishii jiru hafuura alaa dhufee ishii cinquudhaaf yaadu san kan mo'atu ta'a.
Kanaaf ammaan booda obboleettiin teenya kiyyuuni hin boossusi hin boochisti malee hin cinqamtusi kan keessa ishii jiru hafuura hamaa san ni cinqiti garuu akkamitti kadhannaa kadhachuudhaan sagada sagaduudhaan yeroo tsoomiin dhufe tsoomii tsoomuudhaan akkasuma tokko kurnee baasuudhaan argitanii waan kana afraniin cinqaa ishii ni cinqiti malee ammaan booda hin cinqamtu obboleettiin teenya jechuudha. Ammaan booda hin cinqamtu. Kuni guyyaa dhumaa guyyaa itti boosse guyyaa dhumaa guyyaa abdii kutannaati malee ammaan booda abdii kutannaan laphee ishii keessa hin seenu obboleettii keenya. Wanni fedhee iyyuu dhufe laphee ishii keessa abdii kutannaan hin seenu. Maqaan cuuphaa keenyuun kiyyu. Maqaa cuuphaa kee. Atsada Maariyaam barsiisa. Eeshi Atsada Maariyaam. Warri amma isiniif mijatu warri teessanii jirtan akkana godhaa isiniin hin jedhu warri teessanii jirtan ammaan tana warri isiniif mijatu warri hojiirra jirtan hojii keessan hojjedha. Hojii keessan addaan kuttanii garuu yeroo 11 sagaddanii yaa abbaa keenya qulqullicha Yaareed maaloo obboleettii teenya Atsada Maariyaamiif dhaqqabiif jettanii yeroo 11 namni sagaduu dandeessan yeroo 11 sagada. Yeroo 11 har'a 11 guyyaa qulqulluun abbaan keenya qulqulluun Yaareed waggaan itti yaadatamee ooludha. Maqaa isaatiin Atsada Maariyaamiif dhaqqabii jedhaati yeroo 11 baay'ee ta'uu miti laphee keessan qulqulluudhaan yeroo 11 sagada waan biraati miti yeroo 11 sagadaatii deebi'a. Erga sagaddanii ani sagade jechuun isinirraa hin eegamu. Isinirraa jechuun hin eegamu. Maaliif kuni waan laphee keenya keessatti obboleettii teenyaaf sababa obboleettii teenyaa goonudha. Warri isiniif danda'amu warri isiniif hin danda'amne homaa rakkoon hin jiru. Warri isiniif danda'amu iddoodhaan hojiillee dhaabdanii Atsada Maariyaam jettanii qulqullicha Yaareeditti cinqii ishii kana ati irraa nuuf balleessi jettanii guyyaa kana yaadachuudhaan qulqulloota hundaafuu Waaqayyo abbaan keenya waadaa galeera. Amma waadaa qulqulluu Yaareediin akka ishee yaadatu. Har'aan booda qulqulluu Yaareed har'a ka hoggaati obboleettii keenya kiyyuu qulqulluu Yaareed har'a ka hoggaati namni abuuna haaraa dingiliin har'a ka hoggaati abboonni kun lamaan biyya keenya keessatti sirriitti beekamu. Qulqulleettii Haannaan fi Iyyaaqeem har'aa kan ji'aan yaadatamee ooludha. Haannaan illee Qiddista Haannaan yaadatamti guyyaa kana. Qiddus Iyyaaqeem fi Qiddisti Haannaan guyyaa kana ni yaadatamti. Garuu waggaadhaan waan ta'eef kan qulqullicha Yaareed har'aa qulqulluu Yaareedii fi qulqulluun Abuuna Haaraa Dingil guyyaa itti yaadatamanii waggaadhaan itti yaadatamanii oolanidha waan ta'eef hundi keenyayyuu yeroo 11 Atsada Maariyaamiif dhaqqabii fi kadhannaan kee waadaan kee ishii haa dhaqqabu jedhaati abuuna Yaareeditti adaraa nuu kennaa obboleettii teenya. Eenyutti adaraa kennitanii? Yaareeditti adaraa kennitan. Obboleettii teenya Yaareeditti adaraa kennitan. Qulqulluun Yaareed immoo adaraa ofii hin eegaa. Ammaan booda obboleettiin teenya cinqii akkasii keessa hin galtu. Qormaanni abbaa fedhee yoo dhufe ni dandamattii jechuudha gabaabumatti. Kiristaanummaan qormaata dandamachuudha malee hin qoramu. Kan hin qoramne kiristaanaa miti baay'isuu. Wanni beeku qabda. Namni hin qoramne kiristaanaa miti. Namni hin qoramne qormaata keessa kan hin galle kiristaanaa miti. Suni kiristaanummaa miti jalqabumaayyuu. Kiristaanummaas miti. Kiristaanummaan qormaata dhiyeessuu miti. Garuu qormaata moo'achuudha. Gooftaan keenya moo'ee nutti argisiisee malee sodaatee nutti hin agarsiisne. Nuti sodaattuu miti. Nuti kiristaanonni sodaattuu miti. Moona qormaatichi akka moonuu fi ijoollee waaqayyo waan taaneef aangoo san nuu kenne waaqayyo. Aangoo ittiin moonu nuu kenne. Aangoo maali? Aangoo mucummaa. Aangoo maali? Aangoo mucummaa. Obboleettii keenya waaqayyo si wajjin haa ta'u hundi keenyayyuu bakka jirrutti abuuna zaba samaayaati jennee sababbaa ishii waaqayyoon haa galateeffannu. Abuuna zaba samaayaati ይትቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም ኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ
ከመንህነኒ ንህድግ ለዘአበሰ ለነ ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድህነነ ውባልአነ እምኩሉ እኩይ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግስት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም በሰላመ ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ኦ እግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል በህሊናኪ ወድንግል በስጋኪ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ ቡርክት አንቲ እማንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርስኪ ተፈሲሒ ፍስሕት ኦ ምልዕተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ ሰአሊ ወጸሊ ለነ ምረታ በፍቁረ ሊኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ ተማሂፀነ ብኪ አሜን ወአሜን አሜን። አጸደ ማርያም ዋቅዮ ሲያኤጉ ዋቅዮ ሲያኤብሱ lakkoofsa iimootti fayyadamtu ni qabda. እሺ ፕሮፋይሊ kiyya keessa seeniti keessan naaf barreessi. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Kadhannaa sirriitti kadhadhu, sagada sirriitti sagadi. Amma kadhannaa fi sagada. Amma kadhannaa fi sagada. Soomni yeroo soomaati. Tokko kurneen yeroo mindaati. Saniin booda Waaqayyo dinqii si hojjeta. Asumatti kinoo akka obboleetti teenya masiin dhuftee Waaqayyo naa dhaqqabeera jettee torban har'aa boossee turte. Har'a immoo kolfaa jirti. Sillaaseen dheengaddaa dinqii hojjetee fi akkanuma ammallee atillee dhuftee dinqii Waaqayyo si hojjete dubbachuun kee hin oolu. Nuti kiristaanota amantaan keenya jiraataa kan ta'e sababbii waaqa jiraataa qabnuuf amantaan keenyallee immoo akkasuma jiraataa kan ta'e waan ta'eef sababbii isaatuutis jiraataa taane Waaqayyo abbaan keenya nurraa gargar hin ba'u waan ta'eef. እሺ ጉዳይ ገለቶኝ ፖለቲክ ልዩ በገነጋ እንፍተ አማረኮ ገለታ ዋቀዮ ልዩ ፖለቲክ ኬኛ አኩማ ፖለቲክ ኬኛ ኪዩ አቲሲ አብዲ ኩተና ገረገራ ኬሰን ጅራ አብዲ ኩተቹ ኬሰ ደርቤኒ ጅራቹን ኪያዩ ስሪ ምት ጀዴ ኦፍረቲ ሙርቴሴ የሮ ለማሰዲ ያሪ አጀቻ ኦፍረቲ ታሲሴ ነመጅሩዳን ፖለቲክ ኬሰን ኪዩኒ garuu sababbii Waaqayyoo umrii naa dabaleef sababbii Waaqayyo yeroo qalbii jijjiirrannaa naa kenneefan amma isin gidduutti argamee jira. Ammas immoo lammaffaa wanni akkasii kunii akkanatti hin dhufnee akkuma qulqullichi Yaaqoob walii keessaniif walii kadhadhaa jedhee dubbatee akkanaa kadhattaniin barbaada rakkoo keessa hin jira jetteeti miti yeroo kan ol seente liyyuu ta'u. Mee akkamitti jalqabe abdii kutannaan kun nutti himi obboleettiki? Abdii kutannaan kun baay'ee na dhukkubaa gisee baay'ee hakimiirra nan deema. Sababa biraaziliin koo boqotee asitti wanta dhaga'eef irra jalqabee na dhukkubaa. Gubbii caalaa baay'ee na qora bakka baay'een qoramaa jira. Guyyaa tokko na dhukkuba, guyyaa tokko na dhiisaa, guyyaa tokko ciisaa, guyyaa tokko bakka hakimiirra nan deema. Uma tokko furmaata hin arganne. Lapheen dhukkubaa masqaliin koo dheeraadha baay'ee. Na masqaliin koo dhaqee bakka lapheerra yoo na bu'e ifaan na gubaa. Masqalii koo hin baasu sababa kanaatiif kun waan biraatiif na fattana jedheen gisee baay'ee na dhiisa bakka guyyaa guutuu kana sa'aatii 24 masqaliin koo lapheerra yoo na bu'e. አይዞሽ ከዛሬ በኋላ አታለቅሽም። har'a guyyaadhumaatti sababii kanaaf kan boossu har'a no obboleeyyan kee namni 150 as jala jira kadhannaa sii kadhatu maqaa keetiin sagada siif sagadu har'a kan dhumaatiin booyin moo'adhu hin boochu har'a ammaan booda hin boochu bakka ammaan booda isatu boo'a si'i miti kan akkatti si boochisu kanatu boo'a ammaan booda. Bakka baay'ee nanaaraa jara wajjin jirurreen isaan garuu baay'ee nama gaariidha. Itti na aarsa bakka waliin tasmaamaa hunda dhabaa. ጊዜ ባየ በቃ ጊዜ tokko dhukkubee humnaa ol yeroo torbee darbe keessa dhukkubee waan biraan saabee kazaan qulqulluun kalaatee dhufee na fuuldura dhaabbate achuma nan of deebise. Waan biraa hojjetu jechuun bakka jireenya amma na jibbisiisu dirasiin ga'ee na dhukkubee ture halkan keessa sa'aatii torbatti na dhukkubee jara midhaan yaamee akimii nageechan achi deebi'eetillee barii na dhiisuu dide. Bakka kanaan boodaan jireenya hin barbaadu jedhee waan biraa yaade. Innaa bakka akkanumatti ani waan biraa yaadeen giseen kilaasii kiyyaa ba'u fuuldura kootti maarame kaalaa ta'e na fuuldura dhufe. Na fuuldura dhaabbate jechuudha.
ከዛን አርፈዴ በቃ ወልዴ ቦኤ ምናምን በቃ ከጸበላት ጊዜን ያናስዴቢው ከደና ወይት ረጅራኒ በኬ ቦታ ወይጁ ከዛን አችት ብሻን አይላንድ ዲጉቴን ከደና ሱነ ሙት ቴጂሰን ሴን ነገሩ ጀላታይ ጀቹ ከዛን ከጸባለ በቃ ተዛመቀዴ ምናምን ነው ቆነቲ ወያ አይነት ፈካታ ገሩ ደቂቃ ለፍሳት ሰይት ነቲ ወያ እኔ ቦደሳኑ ማናፍ በቃ ማታና ረገነ ጀቹ harraan booda sanii miti እና ኮዮሚ ባዳንኩ ቴምቤኩ ገሩ ነን ከደዳው ማወቃም ቻምቤኩ አይዞሽ harraan booda sanii miti harraan booda sanii miti harraan booda hirrifata laal namni 150 kuni har'a isa rifachiisa har'a obboleettii keenya kan cinqaa jiru obboleettii keenya liyyuu kan cinqaa jirtu hafuurri hamaan ishii bira jirtu sababbii kadhannaa obboloota asirra jiraniitiin waaqayyo fedhii keenya ilaala maatii waaqayyo hundi keessan warra zala jirtan fedhii keenya ilaala waaqayyo qulqullummaa keenya miti fedhiin mucayyoon tuni akka fayyitu qabnu ilaala hundi keenyayyuu laphee keenyarraa maqaan cuuphaa keenyunni liyyu walatta maariyaam jedhaati ammallee namoonni isinii danda'amu namni 160 azala hin jirtanii namni 160 azala hin jirtanii namni isiniif danda'amu kan isiniif hin danda'amne rakkoo hin qabu namni isiniif danda'amu har'a ammallee lakkoofsuma 11 qulqulluu yaareedii har'a qulqulluu yaareed guyyaatti yaadatamee ooluudha ammallee 11 walatta maariyaam jedhaati warri isiniif danda'ame yeroo 11 sagadaatii koottaa ammallee yeroo 11 sagadaatii koottaa maal jettanii walatta maariyaamiif dhaqqabii fi qulqulluu yaareed abbaa keenya ati qulqullichadha waaqayyoon si filateera waadaan kee nu haa tiksu waadaan kee sababaa waadaa keetii waaqayyo nutti araaramu jechaati yeroo 11 salphaadha baay'ee guddaa miti salphaadha yeroo 11 hundi keessanuu yeroo 11 sagadaatii fi koottaa namni isiniif danda'amu namni isiniif hin danda'amne rakkoo hin qabu namni isiniif danda'amu yeroo 11 maqaa qulqulluu yaareediitiin sagaddan walatta maariyaam jettanii waadaan kee nu haa eegu obboleettii keenya adaraasitti kennannee jirra qulqullicha yaareed waadaan kee obboleettii teenyarra haa bulu obboleettii teenya sitti kennannee jira jedhaati adaraatti kenna obboleettiin teenya har'aan booda hin boossu jechuudha har'aan booda hin boossu boo'ichi ni dhaabbataa jechuudha har'aan booda boo'ichi ni dhaabbata har'aan booda himoo qabda liyyuu qaba haa ta'u keessan naa barreessi ammallee waaqayyo abbaan keenya obboleettii teenya akka yaadatuuf waaqayyo abbaan keenya obboleettii teenya akka yaadatuuf ammallee yaa abbaa keenyaa jennee maqaasaa isa ulfaataa fi isa qulqulluu arraba keenya cubbamaa kanaan akkana jennee yaa waammannu hundi keessanuyyuu yaa abbaa keenya jedha yaa abbaa keenya ol samii irra kan jiraattu maqaan kee yaa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee samii irratti akka ta'e akkasumas lafa irratti haa ta'u buddeena keenya har'aaf ta'u nuuf kenni akka keenyas nuuf dhiisi nutis kan nuyi akkaniif akkuma dhiisnu qorumsaatti nun galchi namaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keeti yoo humnis galannis bara baraan ameen nagaa ergabaa gabriel qulqulliitiin yaa giftii keenya durbee maariyaamii nagaa siin jenna yaada keetiin durboodha foon keetiinis durboodha yaada waaqayyoo samaa ol nigeensiif haa ta'u ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha firiin gadaamessa keetis kan eebbifameedha kennaan kan guutamte yaa giftii gammadduu gammadii waaqayyoon si wajjin jira hoo gooftaa keenya fayyisaa keenya yesus kiristoos irraa araaraaf dhiifama nuuf kadhadhu cubbuu keenya akka nuuf dhiisu baraa hamma baraatti ameen galanni haa ta'u abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluudhaaf baraa hamma baraatti ameen obboleettii keenya waaqayyo abbaan keenya si haa eegu si waliin haa ta'u akkuma reef dubbadhe har'aan booda ati hin boossu jabina qormaata ittiin dabartu waaqayyo abbaan kee siif kenna qulqulluun abbaan keenya qulqulluun yaareed kadhannaa isaatiin waadaa isaatiin si wajjin ni ta'a ni amannaa jechuudha ni amannaa nuti kiristaanota atillee akkuma obboleettii teenya masii oortoo kan jettu reefu dhuftee
waaqayyoo ishii galateeffattee akkasumaatillee guyyaa isaa hin beeknu boru ta'a iftaan ta'a torbaan ta'a ji'a ta'a waggaa ta'a garuu waaqayyoon hin galateeffatta kuni waan hin oolle ishee obboleetti kiyya hin dabartaa si dabarsaa jechuudha kana keessa. Waaqayyo galateeffadhoon ishee kana mana. Ameen obboleetti keenya ameen ishee guddaa nuuf galatoomi waaqayyoon si haa eegu ameen qulqulluun Mikaa'el gaafsanii du'a si oolchee har'allee si oolcha ishee obboleetti keenya. Ameen ameen eebbifama. Ameen obboleetti keenya ishee fayyaa nuu ta'e. Maskiidha natti fakkaate kan itti aanu. Hundumti barsiisa Maskii obboleetti keenya baga nagaan dhuftee akkam nagaa keeti? Baga nagaan eegdan akkam ooltan barsiisa nagaa jirtu. Galata waaqayyoo ani nagaa kooti obboleeyyan keetillee nagaadha. Dhufuu keetiif gammachuudhaan kan si simachaa jiranii obboloota baay'ee si jaallatan qabda. Obboloota baay'ee si jaallatan odoo qabdu akkanatti gurraacha uffachuun kee gaarii miti. Akkuma asirratti mul'atu wannoon kee baakgiraawundiin wannoo keetii piroofaayilii keetii gurraachadha. Shurraabiin ati godhattes gurraachadha. Kan gubbaarraan keeppiin ati godhattellee waan hazanii fakkaata. Waaqayyoon gadda kee sirraa haa fageessu. Abdii kutannaa kee abdii kutachiisee diina kee sirraa ari'ee saalfachiisee hanga bara baraatti isa galateeffachaa akka jiraattu waaqayyo abbaan keenya si haa taasisu. Maaltu abdii kutannaa keessa si galche maskiyyee? Ani jalqabuma qormaatatu natti baay'ata. Amma immoo sababni gadda kiyyaa haadha kiyyannaa laa boqate. Ani maatiidhaaf. Waaqayyo lubbuu isaanii abboota keenya qulqulloota Abrahaam Isaaqii fi Yaaqoob bobaa isaanii jala nuuf haa kaa'u obboleetti koo. Ishi itti fufime. Ani maatiidhaaf afaan Amaaraatiin sin hubachiisuu barsiisaa natti hin tolu afaan Oromoodhaan baay'ee. Akkuma gaarii haasa'aa jirta bara. Nama rakkoon hin jiruuf jala ilaalin. Ishi ani maatiidhaaf kan jalqabaati yeroo baay'ee na dhukkuba yeroo baay'ee jechuudha. Har'a fayyaa waan ta'eef boru algaadha. Barumsa illee addaan kuteera sababa dhukkubaatiin mana barumsaa deemee nan kufaa achi kanan galu na baataniiti. Baqa qormaanni baay'ee natti baay'ata baay'uma tokko durallee haadhaan qabaa amma immoo egaa naattis dhabee gargaarsan qabu kanan qabu obboleettii takkittiidha. Ishiin barnoota wajjin baay'ee ittiin tolu. Yeroo baay'ee yaaleera yeroo baay'ee ibsaa qabadheera of fuudhuudhaaf yaaleera qoricha dhugeera homtuu naan ta'u baqa jireenyis naan ta'u yoo dandeessan naa kadhadha gadaamii adda addaallee deemee dadhabeera baqqaana. Gisee tokko du'uullee hin dandeessanii argitanii du'uunillee isinirraa fagaata nan du'a jettanii wannoon jedhinaa baay'ee hin gaddinaa amma har'aan booda hin gadditu obboleettiin teenya har'aan booda hin gadditu kadhannaan keessan gadda ishii keessaa hunduma keessa iyyuu ishii ni baasa. Garuu laala du'uu iyyuu hin dandeessan argitanii gisee tokko du'uu hin barbaaddanii du'uu hin dandeessan maa isin ajaa'ibu obboleettii tiyya takkatu jira mee asumaan isinitti haa himu. Bara dheengaddaan argadhe obboleettii tana waan isin ajaa'ibu du'uudhaaf wanni ishiin hin goone hin jiru. Dhumarra maaliin jedheeni ati du'arraa maaliif abdiin kunneen jedheen. Maaliif naan jette hin duutu maa xaarta bakka waan isin ajaa'ibu fooqii sadaffaarraa kufteetti hin duune fooqii lammaffaarraa kufteetti hin duune qoricha baay'ee dhuganii hidda namaa kana keessa yaa'ee takkittumaan xax nama godhu dhuydeetti hin duune balaan konkolaataa namni achi keessaa ni baha hin jedhamne irra gahee hin duune namni Dubaayii jiraattanii ni beeytu naannoo chaarjaa moo maal jedhanii bakka balaan konkolaataatti baay'atu tokko namni achi kan hin baane achi keessaa ishii baaseera hin duune ati yoo mata arraftee teesse maal ta'a? Amma abdii kutattee teesse du'arraa baay'isee wanni beekuu qabdan abdii du'arraa kutattee amma abdii kutattee teessetti du'uma diddee jechuudha bakka nama du'uu didee argitanii miti. Innaa ija tokko duutillee isin dida maaliif isinitti fakkaata? Jaalala waaqayyo isiniif qabuufi maatii waaqayyo.
laphee keessan keessa qulqullummaa jirtu san ilaalee waaqayyo akka isin duutan dabarsee isiniin kennu bakka isin eega kaa isin eegaa jira. Maskii tarii haati kee yookaan abbaan kee ergamaa tokkotti yookaan qulqulluu tokkotti intala koo adaraa jedheera. Wanni beeku qabdu kanadha beek. Adaraa jedheera. Qulqulloonni akka namaati miti adaraa jedhamanii adaraa ofii hin nyaatan. Inuma nu eegu. Ganamaa galgala nu du'uuf xaarraa isaan du'arraa nu oolchu nu du'uuf xaarraa isaan du'arraa nu oolchu akkasi. Seexanni immoo ofii isaatiin nu ajjeesuu hin danda'u. Inni lubbuu teenya barbaada. Maatii waaqayyoo sirriitti dhaggeeffadha. Inni lubbuu teenya barbaada. Ajjeesuu immoo hin danda'u. Aangoo ajjeesuu hin qabu waan ta'eef ajjeesuu hin danda'u. Makaraa isinirra hanga'uu danda'a malee ajjeesuu hin danda'u. Kanaaf maal godhaa? Ofuma keessanii akka lubbuu keessan harka keessaniin baastan isin taasisa. Maaliif? Yoo ofii keessanii harka keessanii lubbuu keessan baastanii isaaf gaariidha kaasii oolii isaa wajjin galtu dhayitanii. Dhayitanii isaa wajjin gubattu. Namni ofii of ajjeese waaqayyo biratti illee fitaati illee hin qabu jedhamu miti akka mana kiristaanaa keenyatti. Maal jechuudha? Ani waaqa jechuudha bara gabaabumatti. Lubbuu keessan mataa keessaniin baasu jechuun ani waaqa jechuudha. Lubbuu hin uumne maal haa ta'uuf ajjeesuudhaaf deemtan. Ofiifuu duutii maaliif ofuutii wanni jedhamu tokko hin jira. Mammaaksi jedhamu tokko. Du'uun keenya kan hin oolleef maaliif ofuuna? Argitaniimi? Maaliif qoricha dhuyin? Kuni kallattii maal agarsiisaa? Seexanni waan mara keenya fayyadamee harkuma keenyaan nu ajjeesaa jechuudha. Harkuma keenyaan nu ajjeesa. Saniin booda si'oolii keessatti achitti nu gubaa jechuudha fudhatee deeme. Innaa obboleettii teenya maskii waaqayyo si wajjin jira. Waaqayyo si eega. Haga ammaa si eegee har'aan si ga'eera. Obboleettii takkittii qofan qabaa jette. Eeshi. Amma obboleettii meeqa qabdaa? Obboleeyyanii fi obboleettii meeqa qabdaa? 184. 184 kana keessaa yoo xiqqaate namni 30 sirriitti dhaggeeffadhu obboleettii yoo xiqqaate namni 30 keessaan sii barreessa. Anuu obboleessa keetii nan jira siifan jira anuu obboleettii keetii siifan jira jedheet namni 30 yoo xiqqaate sii barreessa har'uma kana. Nama 180 wayii kana keessaa yoo xiqqaate namni 30 sii barreessa. Namni meeqas siin jedhe? Namni 30 sii barreessa. Namni 30 kun namni 30 kuni obboleessa keetii obboleettii keeti. Obboleessa keetii akkasuma immoo obboleettii keeti. Dhugaadha haadha keessii ta'uu hin dandeenye. Kuni beekamaadha. Garuu haadha keetis kan caaltu ana obboleessa keetis kan caaltu haadha caaltu qulqulleettii giiftii maaramii hin qabda. Abbaa caalu abbaa hundaa olii abbaa namni isatti abdate of jala hin laalle Kiristoos inni qabda. Eegaa kee qulqulluu Mikaa'eliin ni jira. Qulqulluu Gabrieliin, qulqulluu Rufaa'eliin, qulqulloonni ergamoonni waaqayyo ganamaa galgala si eegan ni jiru. Kanaafuu adda keetii miti. Ati ortodoksiidha obboleettii kiyya. Ortodoksii jechuun immoo ija waaqayyoo jechuudha. Ergamoonni akka ija isaaniitti si eegu. Har'aan booda of jala laaltu, har'aan booda sin boossu, hin saalfattu. Rakkoon hin dhufaa eeyyani, qormaan hin dhufaa eeyyani, hin dhufa qormaan. Garuu waaqayyo maal godha beektaa? Kan isaa ta'uu kee akka ati beektuuf aangoo qormaata san ittiin mo'attu sii kenna. Aangoo qormaata ittiin mo'attu sii kenna. Argiteemi? Qormaata san ni mo'atta. Kan Kiristoos ta'uu kee kanaan beektaa jechuudha. Argite? Qormaanni hin dhufa. Inuuyyuu cimaa kan amma dhufurrayyuu cimaa qormaanni cimaan dhufuu danda'a. Garuu hin dandamatta. Akka ammaa hin cabdu hin cabsita malee. Akka hammaa hin laaftu hin laaffisita malee. Akka ammaa of jala laattee hin boossu odoo boosse illee sababii cubbuu keetii waaqayyo fuulduratti yaa waaq cubbuu kiyya naa dhiisi jettee sababii cubbuu keetii boossa malee sababii seexanni rakkoo sirraan ga'eef hin boossu. Maqaan cuuphaa kee eenyuun maskiyee? Walatta Kidaan. Eshi walatta Kidaan dhageessaniirtu. Walatta Kidaan dhageessaniirtu. Namni 200 asirra natti mul'ata. Namni 200 asirra natti mul'ata. Walatta Kidaan jedhaati har'allee ammallee irra deebinee walatta Kidaan eenyutti adaraa kennanna? Qulqulluu Yaareditti. Walatta Kidaan eenyutti adaraa kennanna? Qulqulluu Yaareditti adaraa kennan. Ammaan booda obboleettiin teenya hin boossu. Qormaanni hin dhufa garuu ni mo'atti. Rakkinni hin dhufa garuu ni dabarti. Gidiraan hin dhufa garuu irra ceeti ishiin. Walatta Kidaan jedhaati yeroo 11. Kan sagadamu yeroo 11. Yeroo 11 maqaa ishiitiif sagadaafi.
yeroo 11 maqaa ishiitiif. Eenyutti adaraa kennitan? Qulqulluu Yaareeditti adaraa kennatan. Argitanii? Walatta Kidaan. Abbaan keenya qulqulluun Yaareed gurraacha uffatte kana sirraa kaasee laphee kee gurraacha'e kana gammachuudhaan guutee kadhannaa isaatiin arjummaa abbaa isaatirraa waaqa isaatirraa kadhatee sababbii waadaa isaa Waaqayyo abbaan keenya gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos obboleettii teenya rakkinna ishiin qabdu hundarraayyuu akka bilisa ishii baasu. Qulqulleettii giiftii keenya qulqulleettii giiftii Maaramiin akka ishee dhaqqabdu. Akka ishee dhaqqabdu. Hundi keessanuu bakka jirtanitti maqaa ishiitiin walatta kidaan jedhaatii maqaa ishiitiin sagadaafi. Yeroo meeqa? Yeroo 11. Yeroo 11. Eenyutti adaraa kennannaa? Qulqulluu abbaa keenya qulqulluu Yaareeditti adaraa kennan. Qulqulluu abbaa keenya qulqulluu Yaareeditti adaraa kennan. Eenyuun? Walatta kidaaniin. Walatta kidaaniin. Ammallee hundi keenyayyuu bakkuma jirrutti taane abbaan keenya waaqni keenya jiraachisaan keenya fayyisaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos obboleettii keenya bakkuma jirtutti nagaa akka ishii godhu, qabeenya ishiit irratti akka abbaa ishii godhu, maatii ishiit irratti akka abbaa ishii godhu, wanta kan ishii ta'e hunda irrattuyyuu akka abboomtee jiraattu, seexanni immoo ishii jalatti abboomamee sagada ishiitiin kadhannaa ishiitiin akka gubatu yaa abbaa keenya jennee maqaa isaa ulfaataa fi isa kabajamaa akkana jennee yaa waammannu አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግስትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር ትሁን። የዕለት እንጀራችንን ስጠን ዛሬ፣ በደላችንንም ይቅር በለን እኛም የበደሉን ይቅር እንደምንል፣ አቤቱ ወደ ፈተናም አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግስት ያንተ ናትና ኃይል፣ ክብር፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። የአሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽም ፍሬ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ቅድስት ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታንና ምሕረትን ለምኝልን ኃጢአታችንንም ታስተስሪልን ዘንድ ለዘላለሙ አሜን። ምስጋና ይሁን አንድ አምላክ ለሚሆን ለአብ ለወልድ ለመንፈስ ቅዱስ ዛሬም ዘወትርም እስከ ዘላለሙ ድረስ አሜን አሜን ወአሜን። አሜን። ኑፋ ተኡ ኑፋ ራወተሙ ዋቀዩ አባ ኬኛ ወለተ ኪዳኒን ረኮ ኢሺን ቀብዱ ከነ ሁንዱመራዩ ቢሊሰ ጎቴ ኢሺንስ ጉያቲ ሄየምቴፍ ጉያቲ ድንቂ ከ ሆጀቴፍ dhuftee maatii kana fuulduratti kadhannaan keessan naaf dhaqqabeera. Saganni keessan lafa hin buune. Tokkoon jechi isin gara Waaqayyootti naaf ergitan hojiirra ooleera jettee sababbii keessan Waaqayyoon akka galateeffattu abdii qabna. Obboleetti keenya maskii. Kuni dhugumatti namni kun marti gaafa siif kadhatu salphaa miti. Of jalan laaliin rakkoon kee har'aan booda ni darba. Akkuma ijoollee kaanitiin jedhe sillee sin gaafadhaa. Iimoo kee hin qabdaa? Nan qabaarsi. Keessaan naaf barreessi. Fayyaa nuuf ta'i. Of jalan laaliin har'aan booda hin boossu obboleetti keenya. Ameen. Ishii naaf haa ta'u. Ameen. Ameen. Hundumti keessaniyyuu maskii fooluu taasifadhaadha. Obboleetti koo maskii anasirraa amma beesee dubbisuu hin danda'u. Koo dandeessee bilbila imoo keenyaa teechise jalqala ukkaan bu'eessiin dubbisa. Waaqayyo si faana ta'u. Hundumti keessanuu fooluu taasifadhaa ishee. Walii keessanii wal qabadhaa. Barsiisaa keenyallee fooluu taasisaa dhugumaan sinin jedha. Kooppileengii godhaatee namni taraa qabdan ol seenadha. Obboleetti keenya ammoo waaqayyo si faana ta'u. Nuti haadha tokko miti kan qabnu haadha kee immoo waaqayyo lubbuu isaanii siif haa maaru. Waaqayyo si immoo satiqsoo obboleettii koo. Waaqayyo akkanumatti wal bira nu haa jiraachuu. Ameen. Obboleetti keenya maskii ayizoosh nama baay'eetu si barreessa.
Amiin obboleettii koo. obboleeyyan keenya Eshi warri seenuu barbaadan lakkoofsa tokko naaf godhadha. Maskii amma nammeeqa akka fooloo gootan isinitti hima ishee. Nama 71 qofatu fooloo taasise maskii. Kun keessanoo masii sisseessisaadha. Eshi kun keessanis fooloo taasifadha. Eshi fooloo olii keessanii fooloo wal taasifadha. Wal fayyaddu obbolaawwan koo tartiiba nan sisseessisa. Moodireetara warri qabdan gadi bu'aati tartiiba masii irraa jalqabaatee ol sisseessisa. Tartiiba sisseessisna ishee. Eshi siifuun jirtu ati na fakkaate irra gadi bu'ii. Eshi barsaallee fooloo taasifadha. Walii keessanii walii kadhadhaadha. Eshi amma masiin barbaada. Masii gastii ergi dursee teessitu harka baase. Eshi maskii obboleettii keenya akkuma siin jedhe namoonni as jala jiran kun yoo xiqqaate namni 30 keessaan sii barreessa. Namoonni obboleeyyan keessaan barreessitaniif hundi keessanuyyuu haga danda'ameen jecha nama ijaaru jecha hafuurawaa ta'e hundi keessanuu jecha akkasii barreessaa fi garuu immoo maskii obboleettii kiyyaa asuma keessa immoo diinni hin dhabamu waan ta'eef waan hin taane kasii barreessu miseejii hin taane hin dubbisin ishee obboleettii kiyya yoo dubbistallee immoo ittiin hin miidhamin ishee. Maaliif namni hundi wal qixxee miti beektaa ka seexanni itti fayyadamutu jira arraba isaatirra ka seexanni jirutu jira beektaa argite arraba isaatirra ka seexanni taa'ee jirutu jira. Nani naa obboleettii kiyyaa. Waaqayyoon si gargaara ishee atillee har'aan booda homaa wannoo hin jettu ishee of jala laali. Innaa guddaa nu galatama barsiisaa maskii waaqayyo si faanaa ta'u amma waggaa gadi buute purfaayilii kee jijjiiri kootu ishee haadha koo kaas ishee ofirraa gaddi darbee jira nuuf du'ee gammachuu nuuf laatee jira ofirraa kaas ishee haadha koo kana waaqayyo hunduma keenya faanaa ta'u masii baga nagaan dhufte masii xiqqaa. Ndoom qoy odoo hin bu'ini maskii. Egaa kana dhageesse amma hagam ta'e? Abdii xiqqoo hin dabarsa. Erga kana dhageesse egaa haati kee boqotanii hagam ta'e? Ji'a 7. Eshi amma maal goota si fakkaate? Ammuma tana gadi buutee suuraa qulqulleettii giiftii maaramii irra godhattee suuraa kana irraa balleessitee deebitee gastiitti ol deebita ishee maskiiti. Yoo gadi buute gastii ergadhusti maskii baay'ee sira yeruufiyyuu ollaa ergis hin seessisa amma gadi bu'ee ol deebishee haadha koo. Jijjiiradhuuti koo. Jabiisa obbolaawwan koo hundumti keessanuyyuu bira taa'adha. Ji'a 7 gadduun. Walaa jajjabeeffannu masii baga nagaa dhufte. Ji'a 7 gadduun sirrii miti dhugaa dubbachuudhaaf haadhallee taatu ji'a 7 gadduun sirrii miti baay'ee rakkisaadha waan ta'eef jijjiirattee too haa dhuftu. Ofumaa gastii irraa of buusiti jijjiiradhuuti deebi. Maskii baga nagaan dhufte maskiin jedha masii jechuuki. Waa'ee bakka nagaan nuti nagaa waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu nagaa mana kanaaf haa ta'u. Akkam jirtu akkam sa'aatti nageessan nagaa waaqayyoo dabalee isiniif haa baay'atu iddoo jirtanitti. Amiin obboleetti kiyyaame. Egaa akkuma obboloota hanga ammaatitti haasa'aa turanii obboleettiin keenya masiinis addunyaa kanarraa abdii kutadhee qoromsi garaagaraa gurguddaan narra gahee jiraachuun anaaf hin malu jiraachuun anaaf hin ta'u osoon du'ee obbaafadhee wayyaa jedhee yeroo 2 yookaan yeroo 3 yaalii ajjeechaa ofirratti taasisee garuu immoo arjummaa isaatiin guyyaa qalbii jijjiirrannaa naa kennuudhaaf umrii koo naa dabalee kunoo har'a isin gidduutti argameen jira obboleettiin keessanii. Isin immoo guyyoo naa kadhattanii nan amanaa waaqayyoo cubbuu kiyyas naaf dhiisaa rakkoo kiyyarraa illee na fayyisaa jedheen isin gidduutti argame. Jetteeti mitiiree kan dhufte masii. Masi. Waa'ee. Na dhageessetta waan ana jechaa ture. Maa jettanii? Nan dhageenye.
Inni geenyistii irra deebi'amu Neetworkii keetii laata? ta'uun oolu. Haa ta'u abdii kutannaa keessa turte? Lakki abdii kutannaa keessa irra hin turre dhugaa garuu ani jechuun maqaan namaa wal fakkaachuu danda'a. Gini yoomi Abdii kutannaa keessa turte obboleetti kee? Lakki barsiisaa abdii kutannaa keessa hin turre akkasuma. Hobaallee rakkadhe homaallee dhabee osoo hin ta'in bakka gara mana amantaa deddeebi'uu fi dandeettii waan garaagaraa dubbisuudhaaf mana amantaatti deddeebi'eetu waan akkasii sanarraa na dhoowwa gisee hundaa bakka galgala ganama jilbeeffadheen bo'aa matsaafa nan dubbisa jedhee gadi fuudhee isa dhiisee gara biraa deemaa bakka baay'ee cinqatee natti ta'a gisee hundaa yaa rabbi gara keetitti na naannessi icciitii mana kee keessa na barsiifadhu jedheen galgala ganama bo'aa garuu naaf hin danda'amne barachuu hin dandeenye waan beeku na jalaa balleessaa bakka beeku danda'u. Eeshi. Bakka qubumaan beeku kana dubbisuu hin danda'u na jalaa badaa bakka guddannoo tokko wajjin hiriitti gisee hundaayyuu bakka hundaa deemee hoonan nan hordofaa bakka utaaleen keessaa bahaa. Gastii jala sin teechisu? Gastii jala taa'ee nan dhaggeeffadhaa seenee garuu dubbachuu hin danda'u. Amma waldaa Amaanu'eel keessa nan jira gara Imotiin achiin garuu biyyaansi ji'a torbaafan deema guyyaa tokko achirra bahee hin dubbanne obboleeyyan koo nagaan gaafanne baay'ee tokko natti ulfaata bakka maal jedhee dubbachuu hin danda'u. Homaa rakkoon hin jiru obboleetti keenya. Gastii biraa hoo akka seentu si dhiibaa fakkeenyaaf gastii warra musliimaa gastii warra pheenxee manaamna deemi si godha. Sagaleen kiyya hin jiraa jiran. Akkasiillee seenu Barsiisaa jirtu mee koppii liingii godhaa hundi keessanuu isa tokko riippoostii godhame seendi godhaati koppii liingii godhaa barsiisaa jirtu itti fufu. Maallaa hin jettee obboleetti ko? Sagaleen kee hin jiru? garuu gisee hundaayyuu icciitii mana amantaa kootii barachuu waan hin barbaaduuf dandeettii dubbisaa loon qabu waa'ee isaa icciitii mana icciitii isa keessa yoo nan dubbisa jedhe bakka danda'ee dubbisuu hin danda'u. Biraa ta'a malee jirti. Eeshi itti fufi. Barsiisaa jirtu? Jira itti fufi. Itti fufi itti hafuuftu rakkoon. Eeshi. Nagama itti fufi obboleetti ko. Eeshi Maariyaam haadha koo kan jettu tarii sagaleen kiyya dhagahamaa jiraata laata? Neetworkii kiyyaa? Okay, neetworkii kiyya jeeqaa jira natti fakkaata. Walumaa galatti maaltu jira? Hafuuronni hamoon kun amalootuma isaaniitirraa kanaan dura yeroo garagaraatti dubbadhee hin jira ammallee haga tokkorra deebi'uun irraa eegama maaliif kanaan dura yoon dubbadhu namni hin dhageenye jiraachuu danda'a waan ta'eef hafuurri hamaanii karaa garagaraatiin namatti dhufa. Tokkoffaa bakka lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Kan ofii keenya harkisnee ofitti finnuu fi ofii keenyaa fedhii keenyaan odoo hin ta'in karaa biraa immoo kan nutti dhufu. Hubadhaa. Kan ofii keenya harkisnee ofitti finnuu fi kan immoo nuti odoo hin beekin nuti odoo hin barbaadin karaa nama biraatiin immoo nutti dhufu jechuudha. Kan ofii keenya ofitti finnu gaafa jennu tokkoffaa sirba garagaraa sirba sagaagalummaa ilaaluudhaan fiilmii sagaagalummaa of keessaa qabu ilaaluudhaan kana bira dabarree immoo fiilmii sagaagalummaa isummatuma isaatiin iyyuu poornoo kan jennuun fiilmii sagaagalummaa ilaaluudhaan
Namoonni tokko tokko immoo maastarbeeshinii gochuudhaan maastarbeeshinii namoonni gootan rakkoo guddaa keessa jirtu baay'ee rakkoo guddaa keessa jirtu baay'ee rakkisaadha waan ta'eef maastarbeeshinii gochuudhaan maastarbeeshinii jechuun maal jechuudha ofumaan namni tokko ofumaan ofii isaatii yoo sanyii isaa dhangalaasu jechuudha. Maastarbeeshinii jechuun ofumaa isaatii ofii isaatii sanyii isaa dhangalaasu jechuudha. So karaa biraatiin matatii namatti erguudhaan ofuma keenyaa kan jedhamani kanniini argitanii ilaala matatii namatti erguudhaan fiilmii garaagaraa yookaan immoo mana warra qaalluu dhaquudhaan achitti deemanii dalaguudhaan maal jechuudhaan sijaaraa xuuxuudhaan ofuma keenyaa kan ofitti finnu caatii nyaachuudhaan argitanii dubartoota garaagaraa bira deemuudhaan kuni kanuma ofii keenya hafuurota hamoo ofitti finnu sagaagalummaa dubartoota garaagaraa wajjin gochuudhaan raawwachuudhaan kan ofitti finnu kuni kan nuti ofii keenyaa ofitti finnu jedhama. Kan namni sababa namaa karaa namaa immoo kan nutti dhufu tokkoffaa namni matatii yoo nutti erge tokkoffaa lammaffaa maatiin keenya fuudhee deemee hammachiisa nu kennee odoo kiristinnaa hin ka'in dura hammuu warri jedhaman warri hammachiifaman adaalmootiin irra safaree guddifata waan ta'eef karaa ofii isaatii barbaadeen guddifata. Karaa biraatiin immoo warri keenya dhaqee silatiidhaan daa'ima dhabee ijoollee yoo naa kennite jedhee deemee warra qaalluu sanitti argitanii warra xanqwaayee sanitti deemee silatii godha. Jalqabumaa gadaamessa kan qabe eenyudha? Seexanicha sani. Gadaamessa kan qabe jalqabumaa eenyudha? Seexanicha sani. Saniin booda deemanii warri gaafa achitti silatii kennan san silatii tasaalan san maal godha? Aangoo ofii kana mootummaa ofii kana bal'ifachuu barbaada waan ta'eef gadaamessa qabe san gadhiisee raawwatetti daa'ima san yookaan immoo daa'ima san akka argatan ni taasisa garuu gadaamessa keessaa waliin baha. Iddoo san gadhiiseeti daa'ima sanirra qubataa jechuudha. Iddoo san gadhiiseeti daa'ima sanirra qubataa daa'imni suni kiyya jedheeti akka ofii barbaadetti guddifataa jechuudha. Daa'ima silatiitii maasirra deemaa jedhamu yeroo baay'ee argitanii ittoo ta'e. Akka daa'ima silatiitti irra deemaa jiru. Daa'ima silatii maaliif irra deema beektu? Namni baay'een kan tasaalu eenyuufi? Akkuma beeytanii warra qaalluu warra seexanaatitti dhaqee kan tasaalu. Seexanni immoo nagaan kennuuf waan ta'eef nagaa kennuus hin barbaadu waan ta'eef maal godha? Nagaa dhoowwaa daa'ima saniin dhukkubsa yeroodhaan dhukkubsaa jechuudha. Kan bataskaanatti silatiidhaan argatanillee immoo wantoonni akkasii kun kan irra deemuu hin jira. Sunis karaa biraatiin ibsama amma san keessa seenuu hin barbaadu. Karaa amma dubbadhee fi kan immoo hin dubbanne yookaan immoo karaa namni hin dubbatamne amma hin dubbanne yookaan immoo karaa biraatiinis haa ta'u seexana kana ofitti hin galchinaa jechuudha. Seexanni kun nu bira ega seenee booda maal godhaa? Abdii nu kutachiisuu, karoorri keenya galma akka hin geenye taasisuu, akka ofuu nu taasisuu, akka of balleessi nu taasisuu, namaa wajjin nageenya nu dhoorguu, namarratti nu kakaasuu, namni odoo gaarii dubbatuuyyuu hamaa deebisuu fi namuma argine kanatti nu aarsuu, jireenyi keenya kun hadhaa ta'ee akka nutti mul'atu taasisuu. Wantoonni kun hundi isaaniituyyuu hojii hafuurota hamootii jechuudha. Hojii hafuurota hamootii jechuudha. Kanaaf maal gochuutu nurraa eegama kan jedhutti nan dhufa. Garuu hafuurota akkamiititu wanna akkasii kana nutti godha kan jedhume haga tokkoomee wannuma isaa xiqqooma isaa irraa haa ilaallu. Fakkeenyaaf hafuurri adaalmootii jedhamu akkuma reef dubbadhe hafuura hammachiisaan seenudha. Adaalmootiin hammachiisaan eega seenee booda akkuma ofii barbaadetti guddifata. Akkuma ofii barbaadetti guddifateeti yoo callee facaafachaatii booranticha kennaatii galma ijaartanii buna daffisaatii isa gabbartanii homaa isinii baay'ee wannoo isiniin hin jedhu. Baay'ee karaa lafa jalaatiin deema malee karaa sirriitiin baay'ee isiniin mormuu baachuu danda'a. Garuu baay'ee isiniin mormu gaafa isiniin jedhu isin dhiisaa isiniin jechuu kiyyaa miti. Isin dhiisaa isiniin jechuu kiyyaa miti. Tasaa akka duutan taasisuu. Tasaa akka duutan jechuun yookaan ofuutanii yookaan bishaan dhayxanii yookaan qilee buutanii yookaan qoricha nyaattanii bichaa odoo baay'ee hin dhibamin tasaa akka duutan taasisuun hojii adaalmootii keessaa tokko. Lammaffaa adaalmootiin maal godhaa? Obboleeyyan lamaan obboleettiiwwan lamaan ijoolleen mana keessatti dhaalan akka wal lolan taasisuu. Namuma tokko achi keessaa kuni hunduu kiyyuma. Akka waan adda fi dhalatee tokkotti warra kaan dagatee raawwatee qabeenyi kun hunduu kiyya keessattuu maasaan furdaan yookaan immoo maasaan midhaan sirriitti baasoo jiraate kiyya jechuu qotiyyoon sirriitti gabbatee qotiyyoon sirriitti qotoo jiraate kiyya jechuu
wanna gaarii gaarii keessaa filatee kiyya jechuu amala akkasii akka qabaatu taasisa. Eenyu? Adaalmootiin. Kana qofaa miti, adaalmootiin kana qofatti hin dhaabatu. Dhukkuba hin beekamne akka dhukkubu akka dhibamu taasisuu. Dhukkuba hin beekamne jechuun maal akka ta'e hin beekamu dhukkubichi. Maal akka ta'e hin beekamu garuu isin dhukkuba. Isin dhukkubaa garuu maal akka ta'e hin beektan. Dhukkubbii akkasii akkasiin dhukkubu taasisuu. Kun hojii adaalmootiiti. Kana qofaa miti. Amantaa isin jijjiirsisuu. Sirriitti hubadhaasitti. Ijoolleen adaalmootii baay'een isaanii addaraasha pheenxee keessa jiran har'a. Ijoolleen adaalmootii, ijoolleen hammachiisaa baay'een isaanii adaalmootiin karaa ofiitiin guddifatee saniin booda gara pheenxee isaan fudhatee deema. Maal jechuudha? Sila akkamitti ibsama wanni kun? Yoo naan jettanii fakkeenya salphaan isinii kenna. Warri adaalmootii galgala dibbee rukutaatii bookkisaa bulamuu akkam? Dhugaadha moo soba? Dibbee rukutaa bookkisaa bulanii miti, galgala dalagaa bulanii miti. Warri adaalmootii kun, warri qaalluu kun. Akkasimoo akkasii miti. Akkasimoo akkasii miti. Hin jirtanii? Haa ta'ushi. Na akkasi. Akkas yoo ta'e immoo amma maal godhee dhaloonni kun isaan seexanaa jedheen. Isaanii seexanaa. Okay, narratti barame miti jedhe seexanni bilxiidha miti jedhe narratti barame miti. Okay, akkas yoo ta'e amma ijoolleen zamanaawinnatii kana barbaadde waan ta'eef zamanaawinnatii isaanatu fide waan ta'eef rakkoon hin jiru. Suufii uffachiiseen karabaatii mormatti hidheen montaarboo kireeffadhee fiitan addaraasha tokko keessatti isaan galchee madarakii irratti isaan baasee kan halkan dibbeedhaan caffarsiisaa ba'ee amma montaarboodhaan caffarsiisee raawwatee amma addaraasha pheenxee keessatti walitti isaan qabee isaan caffarsiisa. Akkasimoo akkasii miti. Akkasimoo akkasii miti maatii waaqayyo. Akkasii barsiisaa sirriidha. Eeyyani dura maal isaan gochaa ture iyyuu? Bookkisiisaa ture laala adda. Addaraasha keessatti isaan bookkisiisaa ture miti ree dura? Amma immoo maal godhaa? Akkana godha laala. Dura akkana gochaa ture. Dura akkana gochaa ture laala. Argitanii akkatti bookkistu laala. Amma immoo hin guddate ol. Amma immoo ol guddateeti maal gochuu jalqabee? Amma baasanii dhufanitti jechuudha barsiisan. Amma jirtanitti dafaamee jirtu garuu har'a amma jirtan na fakkaanne. Indee barsiisaa irra gadanii. Eeshi jirtu miti nama 14 bichaa jira. Nan badeen. Barsiisa caffaraayi. Maalatti kofaltarre? Iddee burukkaadha. Argitanii miti ree amma immoo akkanatti jijjiirate. Amma uummanni kunii wannoon jedhu kaa uummanni kunii amma saniin amma xanqwaayii jedhe miti ree sanii erga xanqwaayii jedhe amma uummanni kunii toleen jedhu kaa argitanii ilaala kuna. Ispoortii hojjetan barsiisa. Dalagaa jiran malee kanuma achi galma keessatti dalagu san bara asitti fidate. Argitanii?
barsiisa. Kuni dalagai. Kuni dalagaatti ijoollee. Kallatti maani kanuma achi Ara marti. kanuma achi galma keessatti isaan taasisu santu amma immoo asitti advaansi ta'ee karaa kanaan dhiyaatenna baay'ee rakkisaa fi baay'ee tokko rakkisaadhaa fi baay'ee tokko wanna nama gaddisiisudha dhugaa dubbachuudhaa fi akkamitti akka dubbannullee ija tokko tokko nama dhibaa jarana dubbiin illee nama dhibaa maaliifi nama kana haga namara sadarkaa kanatti itti taphateeraayi sadarkaa kanatti kan namatti taphatu kan jedhu hojii adaalmootiiti jechuudha kun amma adaalmootiin akkana godha kalaala adaalmootiin akkana godha hojiin adaalmootii akkasiidha jechuudha adaalmootiin eegaa akkas godhe kan biraa immoo wasangallaa kan jedhamudha wasangallaan hafuura shiftaati hafuura musliimaati hafuura shiftaati amaloota isaa keessaa caatii nama qaamsisuu sijaaraa nama xuuchisiisuu yeroo baay'ee hatanii akka nyaatan hojjetanii odoo hin ta'in saamanii akka nyaatan taasisuu wasangallaan hojiin isaa akkasi amalli isaa akkasi sheerii kan godhan hin qabani baay'isoo wanni sheerii godhatan hin qabani garuu baay'inaan kan irratti fookasii godhee isinitti himaa jiru amaloota isaanii xiqqoo ishii adda godhanii too mul'isuu yaalan irratti malee wanni sheerii godhatan ni jiru. Kana qofaa miti wasangallaan tsoomii namni akka tsoomu hin barbaadu odoo tsoomanillee tsoomii musliimaa akka tsooman barbaada odoo tsoomanillee garuu tsoomii akka tsooman hin barbaadu dubartii garagaraa bira dubartii 4 5 6 10 20 bira akka ga'u dubartii soo taate dhiira 15 20 bira akka deemtu taasisuudha maaliif hafuurri kun hafuura sagaagalummaati waan ta'eef hafuura maammeetii kallattimaan maammeen waan irratti jiraate hundi keessanuyyuu dhagaa turtanii soo hafuura sani waan ta'eef kallattimaan dubartii baay'ee bira dhiira soo ta'e dubartii soo taate immoo dhiira baay'ee bira akka deemtu taasisuudha kallattimaan sagaagalummaa irratti akka isaan hirmaatan taasisuudha jechuudha hafuurri kun. Hafuuronni kun immoo yeroo baay'ee ayina xilaa hin dhabamtu waan ta'eef ayina xilaan isaaniin deeggaramtee raawwatteet maal gooti seexanni halkan abjuudhaan akkasinitti dhufu yookaan akkasiin sodaachisu yookaan akkasiin gudeedu yookaan immoo sodaachisa garagaraa boftee akkasinitti mul'atu bineensonni sodaachisan akkasinitti isinitti mul'atan taasisuu asinitti galee bineensonni nama sodaachisan akkasinitti mul'atu taasisu wantoonni akkasii kuni adaalmootiin wasangallaanis akkasuma ayina xilaa wajjin wal ta'anii kan hojjetan ayina xilaan kanatti dabaluudhaan wanni ishiin gootumaa inni karoorri keessan galmaa akka hin geenye wanni karoorfattan akkasiin harkaa fashalaa'u keessattuu wanti jireenya kiyya ni jijjiira jettanii yaaddan sun kompiliitilii akkasiin harkaa fashalaa'u taasiste ayina xilaan keessattuu zaar budaa ayina xilaa gaafa taate wanni isin harkaan qabdan marti hin nyaatanti isin jalaa nyaatti budaadha waan taateef wanna isin harkaan qabdan mara isin harkaa nyaatti akka inni galma hin geenye taasifti jechuudha kuni hojii eenyuti hojii ayina xilaa keessattuu zaar budaa ayina xilaa jechuun maal jechuudha kallattimaan maatii keessan irraa kan dhufte yoo taate jechuudha kallattimaan ayina xilaa sun kallattimaan budaa taate maatii keessan irraa kan dhufte yoo taate akkas gootii jechuudha itti isin yaa dabalu fakkeenya kan biraa immoo xaqwaaroo jiraate xaqwaaroo kan shaanqoo kan jedhamu jiraate wanni isin ajaa'ibu hafuurri xaqwaar namni irra jiru adaalmootiin ofii dhuganii akka machahan erga isaan taasisee booda namni akka isaan dha'u namni akka isaan rukutu isaanis nama akka rukutan namnis akka isaan rukutu taasisa keessattuu namni sun dhiigee hin jaallata eenyu adaalmootiin jechuudha xaqwaar garuu akkasii miti waan isin ajaa'ibu xaqwaar nama irra bule san irraan lola namni sun gaafa dubbatu jala dubbachuu hin dandeessan wanni isin ajaa'ibu jala dubbachuu hin dandeessanii nama dha'ee jennaan takkittumaan dha'ee lafa jala nama dabarsa. Xaqwaar namni irra jiru fakkeenyaaf namni kun amma ebaluun bakka akkana cimaadha goobaziidha namni jettanii sun hin jira miti xaqwaarii kan irraa lolaa jiru isaa miti xaqwaarii kan lolaa jiru isaa baay'ee isin qaleemi kallattimaan kan lolaa jiru eenyudha xaqwaari nama dhayeessan takkittumaan dha'ee lafa jala dabarsa nama dhayeessan takkittumaan dha'ee lafa jala dabarsa dha'uma takkaan lafa jala dabarsa waan isin ajaa'ibu
ulee takkaan dhoofnan bakka irraa namni isa jalan dubbatu. Gaafa lolatti seenee takkittumaan dha'ee jennaan lafa jala nama dabarsa. Uleen isarra hin buutu namni taqwaan irra jiru. Ulee argannaan uleen isarra hin bu'u. Booksiis haa ta'u maaliis haa ta'u namni san dha'u bakka namni taqwaan irra jiru. Namni hafuura taqwaan irra jiru. Inni galee namni san dha'u nama akkasii kana naannoo keessanitti ollaa keessanitti hin beeytanii homaa rakkoon hin jiru. Hafuurri taqwaan namni irra jiru nama akkasiiti jechuudha. Nama akkasiiti jechuudha. Hafuurri mucee jedhamtu takka immoo hin jirti. Gudduma ta'ee akka daa'imaa godhata. Nama waggaa 40 nama waggaa 50 ta'ee akka daa'imaa nama godhatu argitanii beektu. Mucee jedhamti ishiin immoo. Akka nama daa'imaa godhata daa'ima xiqqoo godhata bakka kunoo hin saalfatu. Guddummaan kun bakka akka daa'imaa godhatu hin saalfatu. Guddummaan kunoo namni waggaa 40 50 waggaa 60 kun akka daa'imaa gaafa godhatu hin saalfatu. Qilislis ምናምን jedhee bakka waan akkasii kana godhatu hin saalfatu. Hin saalfatu waan isin ajaa'ibu. Hin saalfatu. Innaa inni immoo hafuura daa'imaa hafuura mucee kan jedhamtu nama irra buleedha jechuudha. Raahiloo kan jedhamtu siin jirti. Raahiloon immoo baay'ee tokko rakkistuudha baay'ee. Dhiira wanni hubachuu qabdan dhiira afaani warra hikminnaa kanaani heemoreejii jedhama. Heemoreejii. Dhiira gattee wannoo gatteechisti akka dubartii ji'a ji'aan wannootti fiddi. Ji'a ji'aan laguutti fiddi. Ji'a ji'aan laguutti fiddi. Isinii galee hafuurri raahiloo isiniin jedhu tuni ji'a ji'aan laguu itti fiddi dhiiratti irra jirti taana. Akkasii wannoon isaa. Amalli ishee akkasi. Hafuurota baay'eedha kan amala garaagaraa qaban. Amala garaagaraa kan qaban baay'eedha. Keessattuu namoonni moobaayiliin isin harkaa bade. Moobaayilii isin tuqsiisanii moobaayilii keessan qalabatii keessan maalii keessan isinirraa guurratan isinirraa haratan hoo jiraattan immoo hafuura kalkaliyoos isinitti erganiiru. Kalkaliyoos jechuun hafuura kalkaliyoon kan jedhamu afaanii warra Giriikii kanarraa kan dhufeedha. Yemaqaabir manfas ነው. ወይ ደግሞ ሄሎዊን jedhanii dabboon and daskal jedhanii amma faranjoonni kan kabajan kana jechuudha. Halloween isaan kabajan kana hin beeytanii miti. Halloween isaan amma kabajan kana faranjoonni kabajan kana faranji silaa waluma seexanaa kabajaa jiran. Innaa isaadha jechuudha. Innaa namni moobaayilii mallaqa keessan moobaayilii keessan birrii keessan akkasitti isinirraa fudhatame yoo jiraate hafuura kalkaliyoos kana isinitti erganiiti inni immoo maal isin godhaa isin adanazzasa isin jaanjessee isin raatessee raawwattee waan qabdan murumaayyuu itti kennitan namni akkasitti irraa fudhatame jira yoo jiraattan yoo jiraattan namni akkasitti isinirraa fudhatame jira namni akkasitti isinirraa fudhatame yoo jiraattan bakka qo'ee birrii illee manaa illee siifan kennaa baankii keessa illee baasiin isinii kennaa nama jettaniitu akkasitti Ana akkas taatanii jirtu. Way good. Innaa hafuura kana isinitti erganiiru jechuudha. Hafuura kalkaliyoos kana isinitti erganiiti kan akkasii isin taasan. Isin taasisanii hiriyyaa keessanillee yoo ta'e bakka akkasitti itti erganiiti baay'ee. Akkasitti itti erganiiti. Innaa hafuurri kalkaliyoos kuni በመቃብር መንፈስ ነው በመቃብር አፈር ነው የሚደገምበት። hafuurri kun hafuura maaliin irratti dagamama? Digimtichi kan dagamamu digimtiin gaafa jennu digimtii jechuun irra deebi'anii dubbisuudha garuu xinqolaa jennuuni maaliif gisee tokko wantummaan jechummaan gaariin irra deddeebi'amee waan biraatiif waan fayyadamneef qofa waan hamaa fakkaata digimtiin hamaa miti xinqolaadha hamaan maxanqol jechuun waan hin beekne waan biraa itti dabalanii onnoo jechuudha. Waan isin ajaa'ibu namni akkanaa kuni jechuudha namni akkanaa kuni baay'ee hafuurri kun yeroo baay'ee takka hafuurri kun isin seennan yeroo baay'ee isin achisiisa. Irra deddeebi'ee namni moobaayiliin jalaa bade argitanii too ta'e amma immoo kuni ragaa isinii haa ta'u namni moobaayiliin jalaa bade irra deddeebi'ee jalaa bade argitanii too ta'e baranallee hin gatte isiniin jedhe baranallee sirraa fudhatanii maaloo dheengadduma hin binne ammallee sirraa fudhatanii. Dambanyaadha bakka daddafee yeroo mara isin achiisa isinuma keessa taa'eeti isin achiisa isin gara biraatii dhufa seetan argitanii
Isinuma keessa taa'eeti isin achisiisa. Wannoo isinitti fakkaata miti isinii akka waan kunoo bakka namummaanii dogongortanii minamana noo akkasii miti isinuma keessa taa'eeti isin achisiisa. Isinuma keessa taa'e. Ayina xilaan hojiin ishii kanadha. Isin keessa teessee marrajaa hafuura biraatiif kenniti. Yoo hafuura sanii marrajaa kennitu akkatti isin achisiisti ilaala. Akkatti isin achisiisti. Kuni ayina xilaan hojiin ishiin hojjettuu fi hafuurota biraa wajjin wal ta'uudhaan. Hafuurota biraa wajjin. Nuyi waliin tabaabbarru isaan duratti wal tabaabbaran ilaala. Wal tabaabbartanii amma maatii waaqayyo. Wal tabaabbarraan immoo argitanii barkunoo buleeyyan keenyaa kadhattanii fi kinoo akkatti fayyan agartanii yoo wal taatan akkasi waaqayyollee nu gargaara waan ta'eef. Garuu immoo akkuma reebsinitti hime yeroo baay'ee nuti waliin taanu seexanni garuu akkatti nurratti walii galtee nurratti mari'attee nu nyaachisti ilaala. Innaa sadarkaa kanaanii kan ilaallamuu ta'a. Furmaanni isaa maaliin? Eeshi kana mara haasofne maalinni furmaanni isaa? Sagaduudha. Sagadi bakka kun martuu iyyuu hin laamshaa. Bakka dhumate. Sagadi. Sagada keessa kadhannaan jira. Sagada keessa galateeffachuu hin jira. Sagada keessa kabajni jira. Sagadi gaafa sagaddi kun marti qaxxa. Qaxxa. Inni galeemi? Sagadi. Gaafa sagaddi wanni takka seerkaan badu. Wanni takka. Namni takka danda'ee odoo seene iyyuu harkuma achumatti qabda. Achumatti qabda. Gaaf tokko kiisiin aseen achumatti hin qabe. Achumatti hin qabe. Qabba harka isaa gaafa hin qabu. Hin fuune birriin kiisii keessa na jira. Hin fuune. Gaafani harka isaa laalu birriin irra hin jiru. Gaafa lafa laalu hin jiru birriin. Gaafani kiisii kiyya keessa laalu tuqee tol deebi'e malee hin fuune. Inni galee akkasi. Kadhadhaa. Sagadaa. Sagadni keessattuu akkasi. Sagannaan seexanni isin hin dandeessu. Bakka kuni qaalkidaanii isaati maal goota. Nuti amma fuuluma keenya seeraa hin dhiqanne. Sim jenneetuma baanee shaka shayna karaa kana bakka. Kadhadhaatii sagadaa ba'a manaa gaafa baata. Seexanni isin hin dandeessu. Furmaanni kanuma bakka furmaanni jireenya hafuuraa kiristaanummaa dhugaa jiraachuudha. Furmaanni biraa kana mara laal kutota kana mara isinitti odeessee miti waa'ee seexana. Furmaanni isaa takkitti. Ishiinis sagaduudha. Kadhachuudha. Bakka. Kiristaana ta'anii jiraachuudha. Gaafa kiristaana taatanii jiraattan ofii keessaniif miti namaafuu hin taatan. Nama biraatiifuu iyyuu hin taatan. Akkasi maatii waaqayyo. Akkasi xumurreerra. Kanaaf wanti nuti jennu hundi isaatuyyuu waaqayyo biratti fudhatama akka argatu ganamaa galgala waaqayyo waaqeffachuu fi waaqayyo fuulduratti sagaduun baay'ee barbaachisaadha. Sagadni keenya immoo maaliif isin fakkaate amma kadhannaa yoo ta'e qalbiin keenya bakka 10 bada. Yeroo sagadaa qalbiin keessan bakka 10 hin badu bara. Yookaan luka isin dhukkubsaa yookaan harka isin dhukkubsaa akka hin saganne isin taasisa malee yeroo sagadaa bara qalbiin keessan bakka 10 hin badu. Sagada waan ta'eef hin badu. Yeroo maaliif kan inni badu? Yeroo kadhannaati. Yeroo kadhannaa bakka 10 isin geessa. Yeroo kadhannaa bakka 10 isin geessa. Yeroo waaqayyo sinaa eebbisu, waaqayyo sinaa eegu, warra abdii kutattan abdii kutannaa keessan jala. Warra rakkinaa fi gadadoo guddaa keessa jirtan rakkinaa fi gadadoo keessan jala. Warra dhiphina keessa jirtan warra guyyaan isinitti dukkanaa'e immoo dukkana keessan jala waaqayyo sinaa baasu. Ameen. Hundi keenyayyuu bakkuma jirrutti obboleeta keenya waan akkanaa keessa jiraniif yaa abbaa keenya hoo jennee irra deebi'uudhaan haa galateeffannu. Yaa abbaa keenya ol samiirra kan jiraattu maqaan kee yaa qulqullaa'u mootummaan keessaa dhufu jaalalli kee samiirratti akka ta'e akkasumas lafarratti haa ta'u buddeena keenya har'aaf ta'u nuuf kenni akka keenyas nuuf dhiisi nutis kan nuyi akkaniif akkuma dhiisnu qorumsaatti nu galchi namaarraa nu oolchi malee mootummaan kan keeti oomnis galannis bara baraan ameen. Yaa giftii keenya qulqulleettii Maariyaamii nagaa erga Gabriel qulqullaatiin nagaa siin jenna yaada keetiin dubaroodha foon keetiinis dubaroodha yaada waaqayyoo isa mo'aa ol nageenyi siif haa ta'u ati dubartoota keessaa kan eebbifamteedha firiin gadaameessa keetis kan eebbifamteedha kennaan kan guutamte yaa giftii gammadduu gammadii waaqayyoon si wajjin jira gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irraa araaraaf dhiifama nuuf kadhadhu cubbuu keenya akka nuuf dhiisu bara amma baraatti ameen.